Jaalatamuuf jettee hin dubbati soba. Dhugaa dubbadhu hiree rabbi qaba. Dhoysitee jaalattee akka hin dhumne balaa booda ni gaabbitaa dhiiras ta'uu dhalaa. Dhugaa dubbachuun beeku hunda caalaa haqas ofirraa eegi deemi karaa halaalaa. Karaan sobaan dabran deebii nama dhibaa jaalalaan daldaluun siif hin taatu gabaa. Onni irraa jaaladhu qulqulleessi garaa dhugaa yoo qabaatte qofa deemta karaa. Lubbuu yoo jaalattee onnee qulqulluurraa soba arguu jibbiti nama jaalatturraa. Nama sobuu dhiisiti dhugatu si baasa onnee qulqulluun jaalachuu feesisa. Jaalalaan dursiiti itti miidhugaa sobdee hin jaalatin deebii sugubaa. Kana qaba jettee hin fakkeessin dhiisi waan qabdu qofaan dhugaan amansiisi. Osoo hin qabaatin nin qabansee nin qaba sitti miti hin barbaadu sobuu jiruu dhugaa feeti. Hinaaffaaf shakkiirraa jabaadhu of eegi irraa of qusadhu jireenya kee beeki. Tokkoof tokko ta'uun hoggaa jaalatanii haqa waliif eegu hundumaa mo'atanii.